Akkam jirtu maatiiwwan Taaddeetuu kan biyya keessaa fi ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee jechoota sagalee gabaabaa, sagalee dheeraa, sagalee irra butaa, sagalee jabaa, sagalee gama duraan dheeraa, sagalee gama boodaan dheeraa waliin barannee turre. Maarree barnoota keenyarraa akka barumsa guddaa waa barattan abdii guutuu qabna. Maarree isinirraa immoo kan eegamu warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef sheer gochuudhaan akkasumas sabiskiraayib gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan kabajaan isin gaafanna. Har'a mata dureen waliin barannu jechoota sagalee dachaa qaban kan waliin barannu ta'a. Aayaatumaan nu dhaggeeffadhaa. Kallattumaan gara barnoota keenyaa. Himni dheeraa kun maal jedhaa? Jechoota sagalee dachaa qaban. Maalan jedhee? Jechoota sagalee dachaa qaban. Waliin haa dubbisnu. Dhugaa, dhugaa, cidha, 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 haadha, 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 dheeraa, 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 dhiiga, dhiiga, dhiiga. Jechoonni kun maal jedhamu? Jechoota sagalee dachaa qaban. Al tokkoon irra isinii deebi'aa. Dhugaa, dhugaa, cidha, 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 haadha, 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 dheeraa, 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 dhiiga, dhiiga, dhiiga jedha. Jechoonni kun maal jedhu? Jechoota sagalee dachaa qabanii jechuudha. Barnoonni keenya ittuma fufee jira. Maal jedhan jedhe kana? Jechoota sagalee dachaa qaban. Irraan isinii deebi'aa. Jechoota sagalee dachaa qaban. Suphee, suphee, dhagaa, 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 bishaan, bishaan, daadhii, daadhii jedha. Maala kuni jechoota sagalee dachaa qabanii jechuudha. Qubee dachaatiin sagalee ijaaruu jechuudha. Al tokko irra isinii deebi'aa. Suphee, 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 dhagaa, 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 bishaan, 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 daadhii, daadhii, daadhii. Baay'ee gaariidha. Jechoonni kun maallaa? Jechoota sagalee dachaa qabanii jechuudha. Barumsi keenya ittuma fufee jira. Maaliif? Yeroo darbe maal isiniin jedhee ture? Qubeef qubeen maal ta'uu jedhee? Sagalee ta'uu jenne. Sagaleef sagaleen immoo maal ta'uu jenne? Jecha ta'uu jenne. Jechaaf jechi immoo hima ta'uu jenne. As keessatti immoo kan nu waliin barachaa deemaa jirru qubee dachaatiin dubbifamaadhaan sagalee jecha ijaaraa turre. Sagalee gabaabaan, sagalee dheeraan, sagalee jabaan, sagalee irra butaan, sagalee gama fuulduraan dheeraa qaban, sagalee gama boodaan dheeraa qabanii waliin barachaa turre. Akkasumas immoo qubee afaan Oromoo bakka gurguddaa meeqatti qoodnee ture? Bakka gurguddaa sadiitti qoodnee ture. Isaanis maal maal turanii? Qubee dubbifamaa, dubbachiiftuu, qubee dachaa jechuudha. Kanaaf isa dhumaa kana qubee dachaatiin illee jechoonni kaa'atu. Kanaaf immoo qubee dachaa sanaan akkamittiin jechoota akka dubbisnuu fi akkamitti jechoota akka barreessinu Taaddeetuu maatiiwwan isaa kan biyya keessaa fi ala ta'anii barnoota keenya hordofanii fi qubee dachaadhaan har'allee jechoota ijaaree isin barsiisuu yaadee ture. Kanaaf amma garamitti deemaa jirra isiniin jedhee
gara keeyyataatti deemnaa isiniin jedheen ture. Gara keeyyataatti deemnaa. Qubeerraa ka'ee gara keeyyataatti kan guddatu ta'a barnoonni keenya jedhee isinitti himee ture. Maarree kunoo amma eegallee hima ijaaruutti kaanaa jechuudha. Inni gararraatti isiniif barsiisaa ture jecha qubee dachaadhaan jechuudha. Amma immoo qubee madachaa kanaan immoo deebisneetu hima ijaarraa jechuudha. Amma barnoonni keenya kana booda maal ta'a? Hima ijaaruu ta'a jechuudha. Erga hima ijaarree immoo gara maaliitti darbina? Erga hima tokko adda baafanne. Hima jechuun maal jechuudha? Jechoota lamaa fi isaa ol kan of keessaa qabu jechuudha. Isaan kana hima kana erga barannee booda immoo isa garamitti deemna? Himoota kana immoo walitti daballeetu deebisnee gara keeyyataatti deemnaa jechuudha. Kanaafii amma egaa hima eegalleerraa akkuma kun maal jedhama turiin kun jechoota sagalee dachaa qabanii jedha. Kun maalidhaa? Hima tokkodha jechuudha. Kanaafii amma fakkeenyaaf jechoota kan jedhu jecha tokkittii, sagalee kan jedhu jecha tokkittii, dachaa kan jedhu jecha tokkittii, qaban kan jedhu jecha tokkittii. Garuu wantoota kana gaafa walitti fidnu immoo hima maal jedhu arganna? Jechoota sagalee dachaa qaban kan argannu ta'a jechuudha. As keessatti immoo seerota baay'ee jiru. Jechoota sagalee dheeraa gabaabaa fa'aa barannee turre. Gama boodaatiin dheeraa, gama fuulduraatiin dheeraa, akkasumas immoo jecha sagalee dheeraa, jecha sagalee gabaabaa waliin barannee turre. Kanaaf immoo jechoota sagalee dachaa qaban kana keessaa wanti isin barsiisee jira seerri kun. Kanaaf isin immoo viidiyoo keenya yeroo darbee sanarraatii seeraan hordofaa. Erga isa hordoftanii booda gara hima ijaaruutti illee haala salphaatiin iddoo teessanii barnoota keenya hordoftanii barachuu dandeessuu, beekuu dandeessuudha. Akkasumas illee hiriyoottan keessan kanaaf immoo akka qooddanii hiriyoottan keessan warri isin qooddan immoo akka sabiskiraayib godhan. Isinillee warra ilaaltan qofa osoo hin taane sabiskiraayibii gootanii viidiyoon guyyaa guyyaadhaan isiniif hojjennu akka isin bira ga'uu fi isin gargaaraa jechuudha. Mee hima waliin haa dubbisnu jechuudha. Jechootuma sagalee dachaatiin ta'e maalidhaa? Hima ittiin ijaaree jechuudha. Har'a kanarraan eegalaa viidiyoo itti aanuun immoo hima baay'iseetanii isinii fidaa jechuudha. Fakkeenyaaf maal jedha kuni daadhii jennee ture mitisla jechuudha. Kanaafi jecha lamatu jira. Jechoota kana lamaan gaafa walitti fidnu hima arganna. Hima maal jedhu arganna? Daadhii dhuge. Daadhii dhuge. Bishaan dhuguu. Bishaan dhuguu. Ciree nyaate. Ciree nyaate. Ciree nyaatte. Ciree nyaatte. Al tokkorra isinii deebi'a. Daadhii dhuge. Daadhii dhuge. Bishaan dhuguu. Bishaan dhuguu. Ciree nyaate. Ciree nyaate. Ciree nyaatte. Ciree nyaatte. Mee garaagarummaa nyaatee fi nyaattee gidduu mee waa tokko isiniif qooduun barbaada. Ciree nyaatee kan jennu eenyu fedha? Dhiiraafidha. Eenyu? Tarii abdii ta'uu danda'a, lataa ta'uu danda'a, gammachuu ta'uu danda'a. Namni tokko waa'ee isaa ibsuu yoo barbaade yookiin waa'ee isaa barreessuu barbaade maal jedhee barreessaa? Yoo dhiira ta'e maal jedhee barreessaa fi ciree nyaatee. Ciree nyaate. Eenyutu? Caalaa yookiin abdii. Ciree nyaatte. Ciree nyaatte. Kun immoo eenyuufidha? Dhalaafidha. Shamarraniif jechuudha. Seera afaan Oromoo keessatti akkamittiin dhiiraa fi dhalaadhaaf akkamittiin akka barreessu. Ammasitti maalidhaa? Taan jabaattee jirti. Ciree nyaatte kan jedhu eenyudha? Maqaa shamarranii yookiin akka dhalaa ta'uu sana kan agarsiisu jechuudha. Bamaqaa kan agarsiisudha jechuudha. Bamaqaa isiniin barsiisa rakkoo hin qabu. Garuu ammaa fi garaagarummaa nyaatee fi nyaattee san isinitti himuu barbaadeetanii ciree nyaatte kan jedhu eenyudha? Caaltuu ta'a yookiin immoo ayyaantuu ta'a. Isinii galee caaltuu yookiin ayyaantuu saala dubaraaf kan jedhu nyaatte kan jedhamu yeroo hundumaa teen lama ta'uu qaba jechuudha. Namni ta'e tokko isin gaafatee abaluu ciree nyaatteetti? Caaltuun ciree nyaatteetti? Eeyyee ciree nyaatteetti. Eeyyee isin itti dabalan ciree nyaatte. Kanaafi kun dhalaaf yeroo ta'u inni gararraa immoo dhiiraaf yeroo ta'udha jechuudha. Kanaaf isaan maal jennaa? Ciree nyaate. Ishiidhaan immoo maal jennaa? Ciree nyaatte. Gaafa barreessitanii akka kanaatiin barreessitu jechuudha. Amma gaa hima eegalleerraa akkuma isiniin jedhee warra maatii keenya hin taanee fi
sheer gochuudhaan bira nuuf qaqqabsiistanii akkasumas immoo warri yuutuubii keenya hordoftan yeroo viidiyoon keenya isin bira ga'u akka sabiskiraayibii gootanii barnoota kana nurraa qooddattan gamanumaan dhaamsa keenya. Namoonni immoo bakkuma teessanitti barnoota afaan Oromoo akka dubbisnuu fi akka barreessuu dandeenyutti warri barachuu barbaadan karaa lakkoofsa asii gadii kana irratti nu quunnamuu dandeessu. Barnoonni keenya har'aa waa'ee jechoota sagalee dachaa qaban waliin barannee turre. Dhuma irratti immoo qubee dachaa sanaan jechoota sagalee dachaa qabaniin hima ijaarree turre. Barnoonni keenya kanumaan itti fufaa. Har'aaf kan asirratti kan nu ga'u ta'a. Waan nu dhaggeeffattanii fi nu hordoftaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.